qarshii 500 itti baasee biyya Arabaa fidee deebisee naganee. Jalqaba gara seenaa ofii otoo hin seeniin waan kana namoonni baay'een maa bifa isaa dukkaneessitee fi maa silkiitti buttee hin waraabdu. Silkiitti butee waraabee jira. Maqaan isaa maali warra jettaniif maqaan isaa bagduunessi jedhama. Asuma warreen miilli kiyya na dhukkubee cinaacha kiyya maaliin kiyya jettan kireemii as keessatti mul'isu sana kireemii sana ilaallattanii bakka isin dhukkubu sanatti dibdanii guyyaa 3f achii booda yeroo dibdan sana qorri isinitti seenuu hin qabu. Munkeyyafa banuu hin qabdanii. Walumaa galatti bakka qilleensi hin jirre dibattanii uffata isinitti uffattanii haga dafqitanitti yeroo raaftan bichaa dibattu jechuudha. Guyyaa 3f dibattu achii booda miila na dhukkubee maaliin na dhukkubee dugdi na dhukkubee hin jiru jechuudha. Kireemii sana as keessatti argattu jechuudha. Viidiyoo waraabee jira. Asirraa ilaallattanii warri hin qabne bitachuu dandeessu. Yoo bifa kanaa wallaaltan immoo bifa biraan jira waan ta'eef koomentii jalatti naa barreessaa bifa biraanillee isinii fida. Seenaan obboleettii keenya ani biyyatti abbaa manaa qaba. Nuti ijoollee lama waliin qabna ture. Anis akkuma nama kamii of jijjiiruuf gara biyya namaa deemee waggaa hedduu hojjedhee qabeenya biyyatti horadhee ture. Qabeenya sanas galee ilaaluuf waggaa muraasa yookaas yeroo muraasa keessatti gara biyya akka galu maadaamii kiyya gaaffe. Isheenis biyya galii ijoollee kee gaafu deebi'i naan jettee anis biyya galee ijoollee kiyya dubbisee abbaa manaa kiyya dubbisee gara biyya Arabaa gara Dubaayitti deebi'e. Innis yeroo muraasa booda gara Dubaayitti maaliif na fudhattu ani Dubaayii deemee akka jijjiiramnu barbaada jedhee natti dubbate. Anis qabeenya qabnu hundumaa akka inni gurguree gara biyya Dubaayii dhufu isa taasise. Mana akka ajaa'ibaa ijaarannee manni sunis akka gurguramu innis na gaafate. Anis baay'ee waan isa amanuu fi mana qabatee suuqii laftis horiinis kan jiru hundaa gurguree gara biyya Dubaayii innis hin dhufe. Biyya Dubaayii dhufee hojii bakka gaariis gale. Anas yeroo tokko bahee isa dubbisa. Innis yeroo na yaadu kottu na dubbisi jedha. Anis deemee isa dubbisa. Haa ta'u malee kana gidduutti guyyaa tokko akka ufee isa dubbisu isa gaaffe. Innis hojiif biyyaa baate moo anaan dubbisuuf biyyaa baate jedhee waan takkaa gurra isaa yookaan afaan isaa irraa dhagahee hin beekne innis naaf deebise. Anis baay'ee rifadhee gurri kiyya har'a maal dhagahuuf jira jedhee gadi taa'ee rifadheetuma yaa Rabbii maaltu deemuuf jira jedhee callise. Dur guyyaatti 2, 3, 4 haga 5, 6 walii daawwalla. Guyyaa tokko osoo waliin daawwaliin buluu miti qaniitti 2, 3 walii yoo hin daawwalle isas mataan dhukkuba anas mataan dhukkuba. Nuti of jijjiiruuf biyyaa baane qabeenya akka namaa biyya namaatti horadhes gurgursiisee akka inni ufus taasise. Yeroo inni kana gurgura jedhu ani guyyaa tokkollee isa jala hin galagalu. Sababiinsaa waan baay'ee isa jaaladhuu fi akka inni gurgurus taasise. Innis dhufee waggaa tokko hojjetee booda qarshii maaliif bakka tokkotti hin ergannu jechuun na gaafate. Ani duraan akkaawuntii dhuunfaa kiyyaa qaba ture. Anis abbaa manaa kooti jedhee rakkoo maalii qabaree jedhee akkaawuntii isaarratti qarshii ji'aan argadhu erguu jalqabe. Osuma akkana jennu waggaa 3 akkaawuntii isaarratti na ergisiise. Kan dur ijaazaa bahee yookaas isa dubbisuuf bahu innis guyyaa tokkoyyuu mana Arabaatii akkam bahee isa dubbisnes natti hime. Ijoolleen isa waliin jirtu intaloon waliin deemtu maal isaatii jechuun na gaafatani. Anis maal akka ta'u beekuu baadhus suuraa kaasaa naaf ergaa maaloo jedhee gaafadhe. Innis namoota hedduutti intala adaadaa koo obboleettii koo intala eessuma koo jechuun namoota baay'ee goyoomsaa ture. Anis guyyaa tokko akkuma carraa ta'ee mana maadaamii kiyyaa bahee gara isaa akka deemu murteesse. Innis akka carraa ta'ee guyyaa ani deeme sana mana hin jiru. Deebi'ees nan gale. Nama isa hordofus nan taasifadhe.
namoonnis ittuma naaf dhimmanii bakka inni ooluu fi bakka inni bulu naaf hordofuu eegalani. Anis yeroo muraasa booda eenyu faana akka inni deemuu fi maal akka inni godhu irra gahee bare. Haa ta'u malee guyyaa tokko ati maaliif na hordofta yookaas maaliif nama na hordofsiisa jechuun baay'ee natti ori'e. Anis maaliif orii taree atoo akka duraarra hin jirtuu baay'ee jijjiiramte jedhee isa gaafadhus innis anammoo sihii abbaan manaa jechuun ifaataan lafarraa na kaase. Guyyaa'uma sanas bilookkii na godhe. Anis yaa carraa koo maal jedheen maatii kiyyatti hima eega kana jechuun baay'ee takka bu'e. Innis osoo waa tokko isaan hin argiin yookaas sagalee isaa hin dhagahiin ji'a 3 yookaas baatii 3 na oodee taa'e. Anis hojii kiyya osuma hojjechaa jiruu sammuu maaliin hojjedhaa miti maraatuma kiyyatu mana arabaa keessa deema. Haa ta'u malee guyyaa tokko suuraa iimoo isaarratti namni kaasee naaf erge. Anis iimoo biraa gadi buusee kuni maaluma laata yaa rabbi jedhee yeroo dhaqee ilaalu innis intaluma ani beeku piroofaayilii isaarra kaawwatee jira. Maal keetii jedhee isa gaafe nama biraa fakkaadhee jechuu kiyya. Innis haadha manaa kiyyaa yeroo gabaabaa keessatti sargii kiyya argitaa ati eenyu garuu jechuun naaf deebise. Anis maali haadha manaa qabda mitii as keessaa jedhee isa gaafus innis maalittan godhaa dullatti mana namaa keessatti dulloomtee humni ishee dhumatee kana maal barbaacha isheetti iyyaadhaa ani qeerroo akka kiyyaa barbaadadha jechuun haamilee kiyya tuqee naaf barreesse. Inni nama biraa se'ee natti hamata xirooftuu foolii baddii nama mitii tortortuu waan baay'ee je'ee na arrabse. Anis nama biraa fakkaadhee haadha ijoollee kee lamaati hoo maaliif akkas jettee arrabsitaree jedhee barreesseef. Innis waan kuni sin ilaallatu garuu isheen kanaaf booda haadha manaa koo hin jedhamtu jechuun barreeffamaan naaf deebise. Anis battalumaan salphina koo qabadhee bilookkii isa godhee boo'icha kootti gadi taa'e. Innis akkuma jedhee yeroo muraasa booda qalabatii godhatee akka sargii ajaa'ibaatti guyyaa qalabatii fi guyyaa sargiillee tokkuma godhatee miidiyaa irratti facaafate. Anis maal gochuu qabaree bakka inni fuudhe yoo deemee dhaheeyyuu na ajjeesa jedhee sodaadhee taa'e. Haa ta'u malee qarshii kiyyaa isarra naqee waan fixee fi dhugumatti humni kiyyas waan dhumee fi ani garuu dulloomeef osoo hin taane hojii biyya arabaa kanaatu na miidhe malee dullattii miti ture. Inni garuu amma fuudhee haadha manaa isaa waliin bashannanaa jira. Ani garuu guyyaa tokko boohaa, guyyaa tokko gammadaa, guyyaa tokko gaddaa kushinaa arabaa kana keessa jira. Yoo biyya galee waa tokko hin qabu. Irra deebi'ee yoo hojjedhee humni kiyyas dhumee jira. Ani maal gochuu akka qabus hin beeku. Lubbuun yeroo tokko kanaa booddee maal fuutaa of ajjeesii jettee natti himti. Anis yoo of ajjeese ijoolleen koo haadhaaf abbaa malee hafti jedhees nan gadda. Mee isin hiriyoonni kiyyaa akka na arrabsitan nan beeka. Maaliif abbaa manaa kee gara biyya arabaa fiddee lammaffaa immoo maaf mana kee gurgurtee jechuu dandeessani. Ani baay'ee isa jaaladha. Baay'ees isa amana waan ta'eef akka inni gara biyya arabaa ofus taasise jecha isaa guyyaa takkallee isa didee hin beeku. Mee isin maal naan jettu of ajjeesimoo gara biyyaa galimoo taa'ee hojjetadhumoo maal naan jettu. Yoo taa'ee hojjetadhee ani miidiyaa kanarratti isaanumaan ilaaluyyuu jibbe miidiyaa dhiisee taa'uufis obsa dhabe. Malli kiyya maalii jetti obboleettiin keenya. Jalqaba kireemiin dura isinitti hime kireemiin suni kana yeroo haga guyyaa 3 dibattanii namoonni anni keessan sin nyaatu sin caccabu miilli keessan jalaa dugda ta'e waan fe'e ta'e waan kun baay'ee sin fayyada jechuudha. Dhugaa dubbachuuf guyyaa 3 keessatti fayyadama guyyaa 3 warreen dhukkuba kalee qabdan immoo bagduunessi kun baay'ee sin fayyada. Baay'een faayidaa isaa argee jira. Cirracha nama keessa yaasa namoonni dhukkuba isaa qabdanii. Kireemiin kuni akkuma dura isiniin jedhe namoota dhukkuba miila qaban, dugda qaban, qaama hundaa nyaatu, gogsuu, hadoochuu waan akkasiif fayyada jechuudha. Nama guba yeroo dibatan baay'ee nama guba. Achii booda akka dafqitu uffata furdaa isaa uffatta bakka
sinii ta'a jechuudha guyyaa 3 keessatti fayyitu. Innaa seenaa obboleettii keenya koomentii jalatti qoodaa fi jalqaba asumaan obboleeyyan kiyya waan isinii aamuu qabu abbaan manaa keessan ta'e hiriyyaa keessan ta'e maal keessan ta'e biyya arabaatti hin fidna. An dhuguma rabbii isinitti akka obboleettii takkaatti yoo isinitti hime tarii ani isiniin gadi ta'uu danda'a. Nama naa oliitu nama naa ol beekaa nama naa ol umrii guddaa nama narra sammuu jawaa viidiyoo kiyya geeffachuu danda'a. Haga tokko isinirra xiqqoo haasa'uu wanti jiruusi garuu beekus wallaalus akka wallaalummaa kiyyaattis yoo isin gorsu maali yoo ta'e abbaa manaa keessanis ta'e jaalallee keessanis ta'e qarshii 500 miti qarshii 5 itti baastanii biyya arabaatti hin fidiina sinii galee waan takka waan isiniif godhuun qabu. Dhugumatti nuti kadullattii taane kushinaa arabaa kana keessatti hojjennee of jijjiiruu mana gaarii ijaarrachuu jireenya gaarii jiraachuuf jecha malee umuriin keenya dulloome miti. Dhiirri immoo jireenya ati itti jijjiirte mana ati itti ijaarte waan ati waan gaarii isa goote sana dhiiseetu isheen dullattiidha durba fuudhaa siin jedha. Kanaaf waan sin fayyadu hin qabu hin fidiina biyya namaa kanatti dhiira hin fidiina waan sin fayyadu hin qabu. Kabajni kee jaalalli kee jireenyi kee biyyumatti sii tola. Abbaan manaa keellee biyyuma keessatti irra si jaalata malee gaafa biyya arabaa kana 500 600 irra naqxee fidde sirra ijjatee miila niqatu. Laa'inoo kasii olii ati kaayyoof gadi jette garuu shallee hiikattee dibattee deemtutu jira. Inni immoo ishee ilaala malee haati manaa kiyya mana gaarii natti ijaartee makiinaa gaarii natti bittee haadha ilmoo kiyyaati waan kana siin ilaalu sii galee kabajni kee biyyumatti yoo abbaan manaa kee biyya sii jiraate kabajni sana malee biyya namaa fiddeef kabaja abbaan manaa kiyya natti godha jettanii hin eeggatina salphachuuf yoo fidduu ta'e malee dhugaa isinitti hima. Kanaaf ijoolleen keenya abbaa manaa keessan gara biyya arabaa hin fidiina yoo salphachuu boohoo maraachuu harka qullaa hafuu yoo ta'e malee waan takka waan isinii godhuun qabu. Kabajni ati jiraachuu dandeessu abbaa manaa yoo biyyaa qabaatte abbaan manaa yoo biyya sii taa'e malee as fiddee kabajaa hin argatta. Guyyaa tokko maaliif shamarran baay'eetu hojii isee dhiqatee dibatee deema. Dhiirri immoo yeroo hundaa dubartii dhiqattee bashannantu barbaada malee dubartii gadi gofoddodde akka keenya kushinaa arabaa keessa waggaa meeqa umurii ishee fitte hin barbaadu. Xumura irratti ati dullattiidha ati maaliidha ati kana siin jedha garuu bakka sana immoo kageessise sumaa jechuudha. Kanaaf isinillee kana baratanii abbaa manaa keessan gara biyya arabaa hin fidiina waan takka waan si fayyadu hin qabu. Biyya arabaa ofiif kabajaa sitti hin go'u dhugaa rabbi isinitti hima akka maadhatoo ta'e biyya kana hin fidiina abbaa manaa keessan.